Akkuma taanetti ijoollee kana guddifne. Kaleessa boonye boo'a ijoollee keenya. Reeffatu arginu afaan keenya qabannee irraa baqanne lafatti ilaalla reeffa fuudhuu dadhabne. Kaleessa isa kaleessa diriirsi taanaan kaleessa boonye. Akkatti awwaalas dhufnee ilaalle iddoo awwaalaas hin beeknu awwaala iyyuu wallaalle bakka akkatti awwaalas hin beeknu. Akkatti ijoollee keenya awwaala isaanis hin arginu baqanne. Isayyuu qabanii torban Qidaamee darbee kana kottu isayyuu natti dhufanii beenuudhanii ka'ee dura na ufuu na ajjeesi yaa mucaa koo biraa na nambisiin jedhee ta'uu waaqa kadhataa ture. Innaan isaan dhufanii na beenuudhanii giddiidha. Isaan dura na ajjeesee dhiiseen bahee faana qajeele. Maaliif uffatta? Shaneedhaaf gadditaa? Wajjin si gubnu immoo baaftee ofirraa gatta. Lakki gubachuu irra. Ganzaba bitee baay'isee mana kaa malee nan gubiinaan jedhe. Akka gootu jennaan. Tokkoon kee ijoollee kee muluun shiyyuu tokkittiin hin haftu. Ijoolleen kee muluun shaneedha jedhanii maqaan kee darbee aanaa ga'eef tokkoon kee hin haftuudhaan. Yaa ijoollee waan akkanaa sinaa baasu, rabban akkanaa sinaa baasu. Kaleessa gammachuudha, kaleessa yamboo'e galee mucaan koo jiin isaa kun roobii dhufudha. Ayyaan sanyii dhufu du'ee roobii dhufu ala bulee goodaa bulee otoo beeknu itti siqnee fudhachuu dadhabnee lubbuudha ilmoodha ilmoodhuma garuu an caaluun jiru fudhachuu dadhabnee ala bulchinee reeffa ijoollee keenya waaqa nuu bulche sareenis otoo nyaatte waraabessis otoo nyaatte nyaatame isayyuu immoo awwaallachuu dadhabneerra qeettuu taa'umsa dadhabnee gadduu dadhabnee obbolaan ijoollitti dhuftee boo'uu dadhabdee qeetti siquu dadhaban amma kaleessa gadhiisii ta'anii kaleessa isaan dhumnanan haaraa kaleessa garaa koo qulqulluu boo'ee amni kun bichaan kanarra ani boo'ee kanarra naaf galee mucaan koo naaf fayye natti fakkaata gooftaan waan galmaan sinaa ga'u rabbi galmaan sinaa ga'u an oofamaan jedhu ishum taftee babbaan nan teeyyuu han fuulleetti naa dachaate ishum faana yoon buna dhufu ishuma yoon guddifadhe isheen hafteeyyuu na geessi kanumaan kaleessayyuu argee obbolaansaa dacha'anii naa bu'anu anoon nagaa waaqni ulfina isinii haa kennu galatooma. Nuti isin jaalanna, waaqni isin haa jaalatu. Ani boo'eeyyuu nan kaleessa har'a dhufee iddoo awwaala laale awwaala irratti boo'eeyyuu hin nagaa kanarrayyuu otoon du'e bakka san dura jedhu miti otoon du'e kanarra dhugaadha ammaaf kunuu ba'ee sanaa ta'e awwaala ijoollee koos boo'ee quufe yaa umman jiruttoo garuu hin quufu naga'e waan ulfina isinii haa kennu rabbi ulfina isinii haa kennu. Ammanayyuu daandii kana dhufnee as geenye awwaala ijoollee keenya ilaallee isa horiin boorate iyyuu qoraattii irratti deebifnee ilaalle iyyuu galatoomaa galata argadhaa ulfina argadhaa fayyaa argadhaa.